Hin qabnu nu, ka isiin qabdu san hin qabnu nu. Maaliif wix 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 goone dhirsi keenya? Hebii ana mee na gaafadha. Maaliif? Maali, nu dubartii miti? Maali? Maali, nu namaa miti? Maali? Yoo nu qaqqabdan uma bareenna, akkuma isaanii itti bareenna. Yoo wiigii itti binnee, lipstickii dibannee, makeupii dibannee, yoo shit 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 jenne maaluma bareenna? Maali shat shat nu goone jara keenya? Maali? Maaliin jaani kan na dhibe kana? Maali, yoo akkuma jara kanaatitti yoo uma bareenname, ani amma akka jiru tuni duunna qaqqabdee, makeupii natti bittee, qumxanatti hiitee, bishaan keessa na taphatte, uman bareeda. Yaakki bareeduma takkan ta'a. Anumatu siin jee uma bareeda. Namni hunduu walum qixa qixuma qixuma qixa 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 godhee nu uume Rabbi. Maaf akkas nu goone hundi keessanuu? Birrii hin qabna. Hojjannee maaliif akkasitti xup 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 xulluq nu goone bishaan keessa? Ol gadi maa nu kaanne? Maaliif? Mee maaliif? Dhugaa Rabbii jarri mixayoo, I like ani, I like you, thank you. Mixayoo, jarri Amaara kun biyya kun jaalala beekan. Ta Oromootu nu duuqaa bishaan keessa na daakki wajjin hin deemna jetteeni abboona biraa hafi akka waan kunoo agartee abboo. Ka Oromoo sun yaa jara keenya anaatii koo keessaa dubbatte, yaa intala anaatii jedhamtu. Anaatii koo kan keessaa dubbatte kadhate, amma anaatii koo kan keessaa dubbatte. Laal habibtii yaa kan amma jara kana jara kana amma oduu ijoollee kan Oromoo tuni jaalala qarshii malee jaalala qashtii hin qabdu. Isin ijoolleen Oromoo tuni jaalala qarshii malee jaalala qashtii hin beektan. Kan jara keenyaa kun, jara Amaaraa kun, jaalala warra soddee keenyaa kun jaalala lihiyyootii malee jaalala gara qarshii kana quban qabanii. Sii galee? Sii galee? Isin kan beektan ulfeessitanii jalaa. Birrii fudhattanii jalaa. Qixiximaaxii kee zarmaazariin kee lafa kanarraa dhabamuu. Isin yoomuma barattan jaalaluma? Yoom akkatti bishaan keessa akkatti deemtani? Mee manatti yoom akkatti bishaan keessa gootanii, banaanaa kan akkatti gootanii? Kanaafuu ijoolleen teenya nu jala deemtanii afaan Amaaraa haasayin sirraan bareedu. Oromoo mucaan tun akkana taate. Biyya ani wanti kan akkana ta'uu fi gaafan jara kana deemee ilaalu simmeetiin koo akkuma jirutti ijoollee Oromoo tana keessaa hin dallatamu. Mee naala narra laale naana yaa biyya yaa jara keenya, nama gisee jara kana keessa ilaalee giseen deemu. Amma odoo nan akkana ta'ee, amma viidiyoo koo kana duuba akkasa gadi share goonii wal bira tuni maraattuu naan jedhama laali. Jarri kuni maraattuu naman hin jedhan, yaa jara keenya. Jarri kun jara fiqirii beekuun. Ani kanaafan isaanitti uf kenni samoona kana kanaafan toora isaaniitti xul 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 jaagarra laalina. Haala galfaadhaan barame. Koo lakkii, ijoolleen Oromoo hundi keessanuu fiqirii hin beekna jettanii kan jettan taate jararraa baradhaa, yaa jara keenya. የኔ ማር ነይ ቡና ፈላ jedhanii ijoollee lamaan takka afaan Oromoo afaan Amaariffaatiin taphatu takka biyya kafan akka walii godhatani, styleii akka walii godhatani. Jaarti kee gaaf takka surree qumxaa godhee footoo ergee gallaani erginaanii fi marsumarri naa deebisuu jechumaan. Haala haala haala. Foon harree yoo argaa irra kaawanii lafa lafa jaajaan kibirii hin beektan isin. Moodelii hin beektan isin. Modela baradhaa, ijoolleen teenya. Akka itti dubartii as naanna'an baradhaa, akka itti dubartii akkatti harka qabanii wajjiniin bakka hiyootiin teetun hiyootii isiiti waan ta'eef isii wajjiniin lifeii yoo hin dabarsin. Biyya jarri Amaaraa kuni jaartii isaatii fi jaarsi isaaniitillee hanga ammatitti addatteenyi wal hiiktan fuutu. Amma jaarsi Oromoo jaartii Oromoo wajjin footoon koo amma minaalbaatee ijoolleen isaa kaafte malee amma hin dannaftu. Amma jaartii Oromootii fi jaarsi Oromoo hin dannasan, yookiin wal hiikan, yookiin sababa ilmaatitti wal lolan, yookiin sababa intalaati irratti wal lolan, wal caqacaqan. Biyya kan jara Amaaraa kun kunoo amma laali muuziqaa faa taphatan tataa'anii jaartiin Amaaraatiif jaarsi Amaaraa. Hebiya mee hubadhaa, mee jara kana, mee jara jaartota isaaniillee fiqirii beeka jara kana, yaa jara jaartota isaaniitiif illee mee biyan jaalala beeku. Mee biyan teenya tuni waxaatiin ammaatu hin beekan, ulfeessa surree ergi. Ani qumxaa surree qumxaa godhee furdadhee jeeknu akkatti furdadhee jeekaa surree qumxaa godhee akkatti daallee kana itti gammadee erga fi uduunaa torban tokko eege. Doomaa iraas jechuudha laala akkana ijoolleen Oromoo ulfeessanii maal jalaan kaatti namaan jalaa kaartan mee yoo modeela yoo agartan mee modeela irraa baradhaa niitii tees akkana godha jaati amroo keessan irratti baradhaa ijoolleen Oromoo meeqa meeqatu mee meeqa meeqatu Jamiila mee keenya fa akkana jedhaa keenya akkana isa jeetti viidiyoo hojjeta amma ijoolleen kan Oromoo tuni amma Jamiila laala akkanatti footoo kaasii daabboo na ergi faa viidiyoo hojjeta amma kun Oromoo dhabe. Dhuguma jettee. Amaarri fakkaateen Oromoodha. Jamiila mee daabboo naa ergiiti mee daabboo naa ergi akkanatti daabboo mee namni akkanatti daabboo naa ergi yoo jira daabboo naa ergi akkanatti uduma daabboo sanuu yoo ittuu kennanii bakkaa yoo hin beekne daabboo naa ergi laala akkanatti gaasi laali Jamiila akkanatti daabboo naa kenne kan jeemee gadda viidiyoo hojjetu sun Oromoodha. Underside. Adhamma waa'ee daabboo maaltu si geessime ganaa ufuufuu fagoo irraa jirta waa'ee daabboo iiftee uduu jaalala baratte akkamittiin akka daabboo san bashannansiiftu akkamitti akka daabboo wajjin jiraattu akkamitti akka wajjin bashannansiiftu. Ceen daraa kolfa nama fitti. Malee amma daabboo adhamma waa'ee irratti yaaddu qullaa footoo kaasi na ergi booda immoo qullaa kana hunda lakkisan moolaal birrii na ergi. Moodelli sammuu keessatti qabatte ijoolleen Oromoo kana qofa. Hojjedheetan viidiyoo yookaan gadassii lakkisa laal Jamiila viidiyoo akkanatti ergi laal je'een gisee warra daabboo si gaafa siin ergiteef dabasii haa galchitu abdaarra Itoophiyaa fi dugda kee qixxetti addaan si haa dabsitu ilmoo qaranjallaa iitaa goote Jamiila akkanatti hojje'u na ergi hamma jettu ilmoo dooma raasii caw raasii ilmoo raasiin caw Ingilishii. Ati jechuun mataan kee ashaboodha moo mataa furrii waa'ee daabboo fuulduratu daabboo naa ergi fuulduratu daabboo fakkaata. Akka irraa kaasii dhugaa. Akkana Khadiija Akkas. Daabboo naa ergi jettan kuni dura daabboo akkamitti bashannansiisanii daabboo ergatan. Biyya kootti jam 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 hin jedhina tooftadhaan daabboo ergatanii tooftadhaan taphachiisanii qallachiisanii bishaan keessa taphachiisanii kooffee geessanii naqanii baasanii wal fakkaataa godhatanii wal fakkaataa nyaatanii Tigistii bira keessa. nyaatanii mana hoteelaa naqanii hoteela kana dhugaatii. laatanii fi taphachiisanii gammachiisaniiti daabboo sanuu irraa fudhatan. Isin har'uma daabboo fudhachuu baattu ijoolleen Oromoo tun ammuma argitee ammuma daabboo fudhaa ammuma. No, no like this. Kolfaa dhumni bara. Gaafuma har'a jaalala gaafattanii har'uma daabboo gaafattan. Sa dhugaan jiru Kan kana. biyyaa immoo akkasii miti laali. Kan biyyaa har'uma argee har'uma daabboon gaafatu. Kan biyya ombaa jechuudha. Har'a argee taphachiisee, qallachiisee, bishaan daaksisee, iddoo bashannanaa geessee, burraaqsee, laga daaksisee, wanji geessee, gibee geessee, jimma geessee, burraayuu geessee, bakka isiin barbaaddu geessee qophaa'ee macarrashatti gaafa halkan oofte bulchee daabboo irraa fudhata. Kan Oromoo tuni har'uma argitee oduu dhungatin har'uman daabboo fudhaa daabboo. Dabasii haa ateetan Itoophiyaa wal geessee kutaa 11 keessaa akkatti dabasii haa galchitu ilmoo mataa ciffaa. Ani kolfaan deema. Kolfaa dhume dhugaa waaqayyo coon kolfaan fixe. Eessa jira ijoollee Oromoo tuna malee. Ammuma argatan ammuma daabboo. Dura akkaatti bishaanirraan kaadhu yaakii lagarraan bushooftuu geessi, wanji geessi, jimma geessi, aggaaroo. Galaanni gibee guute jee katti galaana gibeetirraan kaadhu. Wallagga bosona keessan kaadhu. Bakka hundaa geessiti akkatti taphachiisi. Footoo wajjin ka'i feesbuukii baxabbadhi qophaa'iti kan ta'e ta'uu ifa beekte daabboo irraa fudhadhu. Hoo jetteetuma ol mutaaltee oduu bishaan takka obaasee oduu burcuqqoo takkatti bishaan qorraa tokko qicceen obaasee oduu fuwaakee takka qabbanaa tokko muuzii tokko oduu kennii fi daabboo. Kolfaa dhumni bara. Qamadii haate akkanatti qixxaa onnuma gooteetuma eelee irratti gooteetuma sii kennu sasseetaatti irratti daabboo. Isuma seetaa qe'een kan nagarrame isa. Sila daabboo jettu kanaati nama afaan guuttatteetuma daabboo gaafa jettu daabboo sila kuma kana akkatti godhaniituma godhaniituma ammuma sii kenna ibidda bobeessanii sii gosa sasseetaa. Bu'aa beekii bu'aa bayii tabbaaf giraaba. Laga meeqa ceenee takkatti qabannee asiin geenye habiibi baay'ee. Ati waanum qaldii goote daabboo Jamiila. Ilmoo mataa qulfii. Mataa qulfii keessan kana hiikaa ijoolleen Oromoo. Itoophiyaa keessaa isin haa dhaban, isinitu maqaa nu nyaataa jira. Galaana Gibee geessiti dura laal. Dhimma jirtattan qubaasi qaba biyyaan bagaanne jeeti. Bishaan laga Gibeetirra burraaqsi. Achii gad deebiftu Hawaash geessi. Achi gad deebiftu Finfinnee keessa. Bakka teessee bakkuma teessutti Finfinnee sanuu karaan beektu. Achumarra geessiti taphachiisi. Makiina nuus geessa. Si haa galabbatu. Achi gisee fidde immoo Hawaash bakka qabbanaa geessi. Fu'aa kee laadhuuf. Beenzila garatti hin guutin mucaayoo. Barii barraaqati. Barii barraaqa ganama ganama. Wanna qorraa qorraa ho'a ho'a. Aannan bitii fiti. Obaasi. Wanna qorraa jaartii teeti. Jalsi haa godhu. Akkanatti fuudha. Akkanatti fuudha jarri. Jarri warri beeku. Ati narruma akkatti yoo dubbifte harruma footoo daabboo barbaadda. Utuma daabboo argee amma kan ati barbaaddu footoo barbaadda. Picture. Yoo kanan ta'in amma footoo namni mee akkatti harkaan illee gaafa yaadde amma waa jettaa harkaan akkawatti footoo naa kaase. Mee ati amma nama oguma rabbii amma isin nama amma ijoolletti keessan nama. Firii Hamzaa, Hamzaan maal ta'e immoo Hamzaa isaa galabbatu. Kanaafuu laga Gibee, laga Bahaar, laga Hawaash, laga Ginjii, Bahaar, Finfinnee, karaa Boolee, airportii, keessa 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 safara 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 niitii ta'e barsiisi. Asii olii gadiin kaan maqabii akkatti bishaan irraan kaadhu akka maakii mangee fa'a sanitti, akka ibsasiisan fa'aatti, maali? Akka ijoollee Wallaggaa sun fa'aatti. Wallagga geessi, Jimma geessi, Aggaaroo, akka Hacaaluu Hundeessaa fa'a kat. Kan kana kanan baranne maal gootaa nuuf feessanii olaa kaattanii mataa cilfaa wanii calmaa qaban. Booda immoo xiqqishuma naa dabartee safara Bangaladesh. Akkas ijoollee ta'e Bangaladesh fudhattee akkatti gisee harka qabdee bakka bashannanaatiin geesse jettanii dhaqxanii loltanii. Isiin kan barbaadu kana sirraa barbaadde. Eeyyas. Deemi cafxoo.